jabeesse. Shaqaala dhar'allee kan rakkataa keenya dafeenuuf birmatu, kan rakkataa keenya yosuunu birmatuuf, kan rakkataa keenya cinaanuuf dhaabbatu. Shaqaala dhar'allee kan guruppii anuuf jibbee na rakkatee maala godhaa malli maali otoo jettu naan kan keetti waan naaf taatu otoo laalu. Shaqaalaa warra jedheen nu arrabsu anillee shaqaalaa isinis shaqaalaa shaqaalaan ulfinna maaltu nama galchaa jedha itti qophaaya. Ka harkaana qabus walaloo shaqaalaa warra shaqaalaa jettu qabaa afaan keessa. Hinaaffumatu na rakkisee kan keessa koo hinaman an dhoksuudhaaf yaadu maluu narratti beeka namni anuuf jibbee na rakkadhee maala. Kaatu jarra jirtu akkam jirtan jaalatamtoota kabajamtoota maatiidhaan koo nagaa qabdan nagaa jira. Ramadaanni simbira maal fakkaata? Na bira bareedaadha. Ramadaana gara torbeetti kaleessina fakkaate isinirraa haqee balamuu isin jaaladha maatiidhaan koo. Akkuma isaan immoo warri maatii kiyyaan ta'een ani hanniidha. Maatii koo ta'uudhaan na hordofaa gara aartiileen hojii bareeda simbiraan gahuun barbaada. Na hordofaa maatii koo taasiniin jedha. Warri maatii koo taatan immoo laayik godhuu hin dagatinaa. Viidiyoo kiyya akkuma daawwattanii laayik godha. Thank you isin jaaladha maatiidhaan koo. Akkuma isaan immoo wanti har'a qabadhee isin dhufe waan garaa nama nyaatu Ramadaan osoo hin bayinitti bareechuusis baadhu gara fuulduraatti walleedhaan simbiraan gaha. Ammaaf immoo gara walalootiin waa xiqqoo garaana nyaata simbiraan gaha. Innillee wanti jedhu waa'ee shaqaalaa warra jedheen nu arrabsu anillee shaqaalaa isinis shaqaalaa shaqaalaan ulfinna maaltu nama galchaa jedha itti qophaaya. Ka harkaana qabus walaloo shaqaalaa warra shaqaalaa jettu qabaa afaan keessan. Shaqaala damiti jarreen mangistiidha. Shaqaala damiti jarreen mangistiidha. Warri taa'ee oduu isaanii odeessu waan isaaniin jedhan gurraan isin geessu. Wanni isaaniin jedhu gurraan isin geessu. Jarri akka jedhu kunis hoolaa eega hoola fi re'ee hoolaa jala eega maal beeka waan biraa jedhee si arrabsa akka waan nama gaarii inni ta'ee jiru. Kan shamaraas taanaan wanni si arrabsuun distii dhiixa hammaamaa siin jechaan si arrabsu akka waa beeku. Jarri akka waa beekutti kanaan si arrabsu. Akka waa beekutti kanaan si arrabsu. Ammas harkaana qabu waa'ee biraati. Itti naa dhiyaadhaa isin ulfaadhaati. Itti naa dhiyaadhaa isin naa ulfaadhaati. Hojii hojjetattee buluun ulfinna waan shaqaalaan hojjete har'a siifan himaa. Waan shaqaalaan hojjete har'a siifan himaa yaa warra kijibduu warra oduu bichaa. Shaqaala dabar qabsoo keenya cimsee waboo wajjin ta'ee qabsoo keenya jabeesse. Waboo wajjin ta'ee qabsoo keenya jabeesse. Shaqaala dhar'allee kan rakkataa keenya dafeenuuf birmatu, kan rakkataa keenya yosuunu birmatuuf, kan rakkataa keenya cinaanuuf dhaabbatu. Shaqaala dhar'allee kan guruppii ijaaree diin keenya guddisu. Shaqaala dhar'allee kan guruppii ijaaree diin rabbi guddisu. Shaqaala dhar'allee kan guruppii ijaaree masgiida ijaaru. Kan guruppii uumee masgiida ijaaru. Kan guruppii uumee masgiida ijaaru. Seenaan keessaniin dhumu dubbadheetuun qoofu. Halkan guyyaa dhaabbachaa maqaa addaa fudhachaa shaqaaladha jechaa tuffataan laallachaa. Akkuma san tayaa saba ofii wajji dhaabbachaa. Kan akka isaaniin jiru ani meetuyyuu fixu. Kan akka isaaniin jiru ani maatiin fixu. Shaqaala mijarri maqaa haa jijjiirru jarreen mangistiidha. Ufii gubataniiti kan isin ibsu. Ufii gubataniitoo kan isin ibsu. Si jijjiire maqaa shaqaala miti ati ibsituu jiruu koo dhaabduu dagalee koo. Atillee jabaadhu ka re'ee eeggattu. Atillee jabaadhu ka distii dhiqattu. Kan akka keessaniin jiru isin hayyuu namaa. Akka keessaniin jiru isin goota namaa. Akka keessaniin jiru isin beeytuun namaa. Wallaaltu miti isin arrallee beeytuudha. Kan wallaalaa ta'e kan oduu odeessu oduuf bakka hin kennin hojii bichaa cimsi. Oduuf bakka hin kennin hojii bichaa cimsi. Ufii dukkana ta'e maatii keef ibsita. Rabbii bicha beeka galata kee guddaa. Rabbii bicha beeka galata kee guddaa. Anillee shaqaalaa atillee shaqaalaa hin saalfatin homaa kun immaa ulfina. Hin sodaatin homaa kun immaa ulfina. Rakkataa gargaaraa waa hundaa hojjetta. Galma ga'e jedhe eebbii siifan kenna. Eebbiin isaanii siif ta'a eeggadhu ammuma. Eebbiin isaa siif ta'a eeggadhu ammuma. Atillee shaqaalaa innillee shaqaalaa. Ilaalin ka biraa shaqaalaa si caalaa. Heerummi shaqaalatti fuudhi kaa shaqaalaa. Isuma sii ta'a isintu wal beeka wanta hojii maraa.
kan firiizii maru atillee hin laalin ka chaampistiin dibatu atillee hin laalin ofii walitti dabalamaa bultii ijaaradha isin tuuliif ta'a. Waan akkasiiti jedha ka ijoollee kennaa walaloo zum jedhetti isin hojjadhe gara fuulduraatti gamoolleetiin isin bira geessa wanta gubaa gara kootiin an dubbadha yeroo kamuu hin caallisu koos isin jechoodha anaaf qaariidha ijoollee kennaa yeroo sun tuqaan garaan kunan danda'u maaliifi anillee shaqaalaa waan ta'eef anillee shaqaalaadha. Shaqaalaa jechuun immoo ulfina guddaadha. Innaa ijoolleen keenya ijoolleen dadhabaa jirtan ramadaanii kanaaf keessumaa ijoollee shamaraatiif baay'ee ulfaataadha baay'ee xiqqaa osoo hin ta'in ulfaataadha. So jajjabaadha isiniin jedha abshiraa. Jabeesse shaqaalaa dhar'allee kan rakkataa keenya dafeenuuf birmatu kan rakkataa keenya yosuunuuf birmatuuf kan rakkataa keenya cinaanuuf dhaabbatu. Shaqaalaa dhar'allee kan guruppii anuuf jibbee na rakkadhee maala godha malli maali utuu jettu naan kan keetti waan naftaatu otoo laalu. Shaqaalaa warra jedheen nu arrabsu anillee shaqaalaa isinis shaqaalaa shaqaalaan ulfinna maaltu nama galchaa jedha itti qophaa'aa. Harkaana qabus walaloo shaqaalaa warra shaqaalaa jettu qabaa afaan keessa. Hinaafumatu na rakkisee kan keessa koo hinamanu. An dhoksuudhaaf yaadu maluu narratti beeka namni. Anuuf jibbee na rakkadhee maalan. Jabeesse shaqaalaa dhar'allee kan rakkataa keenya dafeenuuf birmatu kan rakkataa keenya yosuunuuf birmatuuf kan rakkataa keenya cinaanuuf dhaabbatu. Shaqaalaa dhar'allee kan guruppii